Abdurrahmaan keenyaa majliisa kiyya, majliisa Daarul Uluum, eega inni qabamee mana galeen ani harka keeysa neqadhe malee takkaa harka keeysan neqanne. Warri biyyaatiis, darasaaniis, koreeniis, namni hundi raga bahaaf. Madarasaa Nuurul Iimaan ka dirree xayyaaraa keessa banan isaatiitu nu bansiise. Isaan madarasaan eegalamu qaba je'een eega wal mari'anne, barnootaan qabu kanaaniin tajaajila je'anii kana fudhatanii akkasitti madarasaan eegalee itti jira. Mee ana haasawa ani qofaan haasawuunis gaarii miti. Obsaas Rabbi nu haa hannu, du'aayii Rabbi nu haa qeebalu. Dhaamsa gabaabaa sheeyni keenya jalqaba Sheekh Muhammad Amiin mee dhufanii hanga sheeyni keenya udu'achu jiranii udu'atanitti Sheekh Muhammad Amiiniis isiniif dhaaman, sheekottii oluma jalaa gartee geggeessina. Akkana itti deemaa ijoollee laala akkana. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الحضور الكرام، barattoota keenya, darasoota keenya, kabajamtoota garagaraa irraa nu dhuftan, darasoonni keenya ka magaalaa irraa dhuftan, haganta kanaa arraatti akkuma sheeyni keenya nuun jeetti, mee san dubbatuu dura salaamtaa warra jannataatiin isin salaamadha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Guyyaan har'aan tanaa guyyaa jaba, nama jabaa nurraa du'e. Akkuma sheeyni keenya jee, nama bituntuun dhaabbattuun, nama diiniin dhaabbatu, nama hawaasaan dhaabbatu, nama tajaajila hawaasaatiin dhaabbatu, Haaji Abdurrahmaan gaafa inni barnoota ammayyaa baraturraa eegalee hanga yeroo kana ga'utti nama diinii hadootu ta'uusaa namayyuu ragaa ni baase. Kanaafuu akkuma reefu sheeyin dura dubbate, nabii keenya bira sallallahu alaihi wasallam janaazaa lama bira fidan. Karaarra osoo taanu janaazaa lamaan tokko hoggaatti dhufu wajabat jedhan, kalamadaa hoggaa fidan wajabat jedhan. Wajabatiin tuni afaan Arabaati. Afaan keenyatti dirqamee Rabbii kennamee, murtiin Rabbii kennamtee jedhan. Sani sahaabonni gaafatan ridwaanullaahi alayhim, yaa ergamaa Rabbii, maal dirqamni kennamee jennaan, janaazaa duraa san maal beeytanii, janaazaa duraa san maal itti beeytan jennaan, janaazaa duraa san nama kheyrii dalagatu, nama hawaasni jaalatu, nama diinii hadootu, nama Nabi Muhammad jaalatu, ka amantii Islaamaa jaalatu ta'uusaa beeynaa jedhan. Hoggaa kana wajabat jennaan lahul jannaa idaniif jannani Rabbii isaa murtaawee jira, caffee jannata hafameefi jira, gizeedhaan qabriin dhaqqabaa jedhaniin. Namni har'a nurraa du'e nama akkasiiti. Rabbi jannatul firdawsi haa kennuuf. Goblaa Shee Usmaan goblaa ganda kanaati, nama majlisa kana gadhaabe, nama madrasaa isinii gadhaabe, nama isin qofara dhaabbatuu miti, akka naannootti nama abdii irraa qabnu, nama santu nurraa addunyaa irraa hute. Warra jannataa Rabbi haa godhu jennaan. Warra jannataa Rabbi haa godhu. Warra jannataa Rabbi haa godhu. Kanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, tabaaraka alladhii biyadihi almulku وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ربين jiruu dura dubbatee beek. Alladhii khalaqa al-mawta jedhe. Ka dura du'a dirqama godhe Allah beek. Jiruu teenyana du'aa dura fardiidha. Arra nu laaluudhaaf, obboleessa jaalallu nurraa fuudhuudhaaf sabrii guddoo nu barbaachisa. Sheekaan eegalee hawaasallee Rabbi isin haa sabbarsiisu. Goblaa sheekaatu irraa cabe jennee rifanne. Wallaahi hedduu rifanne. Aaliilee Rabbi haa sabbarsiisu. Sabriin nabii keenya alayhi salaatu wassalaam akki jedhe. As-sabru. Inda sadamati luulaa jedha. Obsa jechuun hoggaa balaa wal kiphisan kana jechuun amma oowwituu tan. Oowwituu tan. Haaji Abdurrahmaan obboleessa qofarraa duune. Haaji Abdurrahmaan jaartii qofarraa duune. Haaji Abdurrahmaan ijoollee isaarraa duune. Haaji Abdurrahmaan hawaasa bareedaa kanarraa duune. Kanaafuu jannata ragaan baataniifi. Mee warra jannataati warri jettu harka naabaas. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Kanaafuu har'a gaajala janaazaan isaa akka gaariitti irra hirmaannee haawwaniis nuu guutanii sheekkan keenya warri ollaa kanaa hedduun dhufu jira. Sheek Duratiin faan dhufu jira jedhanii, Sheek Yifaan illee dhufu jira jedhanii, Sheek Jamaal keenya guddaan araatanyaatiin dhufe achira guyyaan tokko guyyuma isaatii. Rabbi isin haa sabbarsiisu. Sheekaas Rabbi nu haa sabbarsiisu. Akkuma reefu sheeyni jee takka Ummu Salamaa san Khaliifaa Haaji Abdurrahmaan Haaji Abdurrahmaan irra nuu caalu ka bakka isaa nuu buusu Rabbi nu haa kennu. Madrasatul Imaan ka jaaru Rabbi bakka nu haa buusu. Faadima sheekaallee ka bakka isa akkasii Rabbi bakka nu haa buusu. Kanaafuu hawaasa keenya guyyaa tokko tokkuma Katti aanu Rabbumaa beekaa haa jajjabaannu haa wal sabbarsiifnu sabriin ammumaa jajjabaadhaan isinin jaa ulamaa'otaan na duuba hafee wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Du'aa'ii sheeyni kadhataniifis Rabbi nu haa qeebalu. Rabbi nu haa qeebalu. Ammaa sheeka keenya abbaa keenya Sheek Jamaaliitu ammaas dhaamsa gartee nuu godhani sheeyni keenya dhaamsa isaaniitiis ni caqafna namni seenaati gartee jiran keessummoonni keenya makiinoonnini hangasuu aduullee nu obsitaniituma ta'a darasa nu caqaftanii isiniin jenna. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين Saniifuu obboleeyyan keenya, ilmaan keenya, har'a guyyaan har'aa guyyaa jabaa, guyyaa obboleessi jabaan nurraa du'e saniifuu baga nuu dhuftanii. الحمد لله رب العالمين يقول الله تبارك وتعالى تبارك الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا Rabbiin kun du'a tana nu mokkoruudhaaf uume. Nurraa ka sabrii tolchu, ka sabbaru, ka sabbarre beekuuf. Saniifuu har'a gaa aalii teenyaaf wani dhaamnu sabrii bareechuu wabashir saabiriina jaa Rabbiin warra obsu warra sabbaru gammachiise. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون warra juusan warra hogguu musiibaan isaan tuyxe nutis kanuma rabbiitii garuma rabbii deebi'u teenya kajuusan san gammachiisi waan kanaan gammachiisi hin jenne sawaaba sabriidhaa hin himne rabbalizaan sawaaba soomanaatii fi sawaaba sabriin himamne sawaaba hasrii hin qabne jechuudha. Innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bighayri hisaab. Warri sabbare lakkooysaan malatti hisaabaan malatti jazaa galfama jaa Rabbiin hanganaan galfaman jenna. Hasanaan biraa ashra amsaaliin galti. Harka 10n irraa gadii irraa oliin 700 fi olis ta sabriitii fi ta ramadaan hin himne bar gammachiisii malee. Wa ana ajzii bihi malee ramadaanis dhaaboo galchuun beeka je'eeti Rabbiin hin himne. Saniifuu sabriin kun jabduudha. Ulaa'ika alayhim salawaatu min rabbihim wa rahma wa ulaa'ika humul muhtaduuna jaa. Ulaa'ika alayhim salawaatu min rabbihim araarama rabbii isaaniitu irra jira warra gartee sabbaru obsu kana. Rahmata Rabbiitu jira. Wa ulaa'ika humul muhtaduun akkana. Tanaaf Umar ibn al-Khattaab radiyallahu anhu ni'matil akkana jedhe. Cidlaani ni'matil cidlaani qarqabni lamaan waa tole. Wa ni'matil calaawatu wanni guduunfaan jidduu gartee qarbata lamaan jidduu sunis waa tolte. Wa ulaa'ika humul muhtaduunaan guduunfaa sani calaawaa sani qarqarbanni lamaanoo. Salawaatu min rabbihimii fi wa rahmatun akkasitti Umar ibn Khattaab jaa akkasitti sabrii kana tolchuu bareechuu rabbiin rahmata haa godhuuf. Har'a wanni oli qabamneef rahmata isa kana kadhachuudhaaf Sheekh Abdurrahmaan Sheeyni kanatti manaaqiba isaa himu kana kanaaf rahmata kadhachuuf magantaadhaaf isin kun hundi magantaaf dhuftan. Magantaa teenya Rabbi nu haa qeebalu. Magantaa teenya Rabbi nu haa qeebalu. Saniifuu kullu nafsin zaa'iqatul mawti. Kullu nafsin jeelaal namni du'arraa hafu hin jiru namnu karaa kana guyyaa tokko irba deemta guyyaa karaan obboleessa keenya irraa irra dhufe kun wanni irra irra dhufe nama iyyuu irra dhufuuf teessi. Saniifuu gaa Kullu nafsin dhaa'iqatul mawuti du'a dhandhamuuf teessii namni irraa hafu hin jiru saniifuu gaa haa jajjabaannu haa jabaannee nutis qophooynu watazawwaduu fa inna khayra zaadi taqwaa sinqeeyfadhaa irra caalaan sinqii rabbi sodaa saniifuu haa sinqeeyfannu karaa dheeraa deemu jirra. Safarri dheera wazzaadu qaliil wassafaru xawiilun wazzaadu qaliil sinqiin nuti deemannu waa xiqqishu safarri nuti itti deemnu dheera saniifuu obboleeyyan keenya akka jabaatee namuu carraaqqatu guyyaa kanaaf jecha haa carraaqqannu keessaa'uu shabaabni kun gizeen qaama keessan leenjiftan ibaadaadhaaf arra keessa jirtan. Waan nabi dalaga jedhan takka isin irraa hafuu hin qabdu. Maaliif qaama keessan kana leenjiftan? Qaamni waan itti leenji'e takka ni barataami. Leenji'uu qabdi shabaabni keenya. Xixiqqaan kun ammoo halkan ka'ee salaatu leelii salaatu hin qabu. Gaafa salaata eega dulloomtanii. Namni dulloome waa takka harakata kan danda'u. Saniifuu qaama keessan leenjisuu qaban. Shabaabaa wanni hin dhaamu. Qaama keessan leenjisaa. Kheyrii hulaan seenaa. Awalaa adullukum alaa abwaabil kheyri jaa wan nabi Muhammad alayhi salaatu hulaa kheyrii isin hin qajeelchu hulaa malee bar dhaabadhii jechuu jira kana hulaan haa seennu kheyriidha maali jennaan irraa salaatul leyli fi jawfil leyli Isin shabaaba kana bar sani isinii dhaamna nuti hulaan kheyrii seenaa ilmiin tuniis laal akkanatti isin irra ba'a namni halkan ka'u ilmiinis akkana isin irra banamti wattaqullaha wa yucallimukumullahu hin jiru isin rabbi taqwaa arkannaan mucallima alhaqiiqii rabbi bar nuti muzakkiira bar sheekkan isinuma yaadachiisan malee mucallama alhaqiiqiin mucallima alhaqiiqiin rabbaliza wa yucallimukumullahu jaa malee wayi nama jee akkasiin rabbiin isin haa allamu rabbiin isin itti haa naqu ilmi dhageessan qomatti isin haa katabu isin ishee irraanfii rabbi isin irraa haa qabu akka Abi Hureyraa irraa qabetti isin irraa haa qabu akkuma nabiin Abi Hureyraa hammaaretti hammaarri isa deensan isin haa hammaaru atan dhageessan qomatti isin haa katabu ilmi teessan muta'addii tarama hedduu dabartu rabbi isin haa godhu ta isin bira ooltuu laazimaa mi muta'addii isin haa godhu akkasitti tarama hedduu dabartu isin haa godhu ilmi teessan rabbi haa geessu miskii isaatti isin haa facaasu akkasitti isinis haa urgeessu miskii isaa isinittis haa facaasu kasin rabbiin duraa haa qeebalu. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك. Yaa Aziiz yaa Kariim yaa Allah. Gorsa sheeka keenya warra qalbii qabate Rabbi nu haa godhu. Du'a isaan kadhatanillee Rabbi nu haa qeebalu. Umriillee Rabbi haa dheeressu. Barsiisaa jannata irraa firdoosi Rabbi haa kennu. Firdoosi Rabbi nu haa kennu. Sheekottiin teenya Sheekh Sharaffaanii tsamma dhufanii mee sheeka keenya imaltuu fagoorra Sheekh Abdurrahmaan waa nama tokko lamaami Sheekh Bayaan Yaayaa kunoo waayiin irraa gartee dhufanii isaanis dhaamsa takka lama isiniif dubbatan Sheekh Abdallafaan majliisni keenyaas dhimmi Islaamaa kan naannoo keenyaa pirezidaantii Sheekh Abdusalaam faanis nuu dhufanii jiranii kanaaf. Sheebbiyaanis dhaamsa lama isinii dhaamanii akkasitti waluma faana sheekootii teenya nuu gartee dhufaa gartee jiranii insha Allah. Rabbi rahmata haa godhuuf, Rabbi rahmata haa godhuuf, Rabbi rahmata haa godhuuf. Imala fagoorraa namni isaa walitti hidhata qabu olamaadha. Tanaaf olamaan yaaminaan maleetti sheebbayaan jechuun kunoo nama majliisa ilma keenya waa'ee gammoojjii Dirre Dawaa keessaa dhufanii. Kanaaf insha Allah mee gama isaaniitiin isin dabarsa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، obboleeyyan keenya xaalibul ilmi, barattoota islaamaa kan diiniif biyya adda addaa irraa dhuftan, kan dhiiraa kan dhalaa, abbootii keenya kan biyya tanaa, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Arraa namni nuti dhabne kun goflaa cinaacha nama islaamaa hunda qaawa banu, nama eegaa barree as takkaatiin bira dhaabbachuun beekamu, ka mallattoon isaa yoo ilaalte bira mul'atu, nama yoggaa deemu ibaadaan isaa wagga takkallee irraa hin buune, ka siree mana haakimaallee dhiisu, maasha Allah, arra ganda dhugaadhaatti kutee jannataan Rabbi isa haa badhaasu. Anarra ulamaa'ii gurguddaa hundaa jira, ilma keessanillee ta'u wajjin, maasha Allah. Bakka tana gizeen dhufu hedduu inni sun laffaatii inni laffe'ee galata guddaa Rabbi biraa qaba. Wanni inni biyya tana keessa laffe'e osoo kalakkaawantee mizaanamtu taate waan ajaa'ibaa aggartanii. Doktora islaamaatii, Rabbi jannataan isa haa badhaasu. Firdoosi keessa Rabbi isa haa kaa'u. Ganda kanarraa deemuu isaatiif duuti silaa nam tokkollee irraa hafte, osoo namarraa hafte nabiyyii keenya alayhi salaatu wassalaam Nabi Muhammad irraa hafte. Isarraa hin hafne, duuti isaa unuma qabatte. Garuu numa sabbarraa, numa hidhannaa, musiibaa tiyyaan sabbaraa jee nabiini. Isin cufa warra khaliifaa Rabbiin bakka buuseef Rabbi nu haa godhu. Sabrii bakka qaawa isaan sheeka keenya baname, ka ummata islaamaa hunda baname, Rabbi irraa nu haa cufu. Isa jannata Rabbi isa haa badhaasu. Keessumummaa bakka itti deemu magantaa nuti isaaf dhaabbachuu deemnullee Rabbi nurraa haa qeebalu. Duuti فإنكم تنسون الموت فإنها لا تنساكم jaan. Isin irraanfattanillee isin irraanfattu. Nama fedhe, tujjaaraas, miskiinaas, laafaas, jabaas, duuti firachaatti dhufti. Du'a jabduu santu qabate, ka deebii hin taane. Gandarraa deeme kanarra ganditti deeme san bal'aa Rabbi isaaf haa godhu. Qabrii san Rabbi irraa haa bal'isu. Magantaa nuti dhaabbachuu yaanu Rabbi nurraa haa qeebalu. Anaa fi atillee yaada gama isaatiin dubbaname Rabbi nurraa haa cufu. Namni islaamaa goflaa islaamaa nuu ta'ee roorroo islaaminaa irraa cufu, nama akkasaa ka isarra caalu ganda kana keessaan Rabbi haa biqilchu. Ulamaa'ii teenya kara karaa ka dhuftan hunda keessan jazaa jannataan Rabbi isinii haa kafalu. Laffaatii inni laffee isin fide malee waan biraatiimi. Rabbi biraa waan guddoo qaba. Harka guddaa Rabbi biraa qaba. Galata guddaa Rabbi biraa qaba. Tanaaf nama hunda qaraatii bakka jiru dhaabsisee fide. Hunda keessan galata keessan jannataan Rabbi isinii haa galchu. Aduu isin akka keessa teessan tanaan aduu qiyaamaa duraa Rabbi isin haa baasu. Firdoosii keessan Rabbi isin haa badhaasu. Akkasii abbaa keenya firdoosii Rabbi nu haa galchu. Jannataan Rabbi haa badhaasu. Kheyrii gurguddoo waan inni dalage hunda Rabbi irraa haa qeebalu. Badii isaa ta inni dalage, ta nuti hin beekne, ta inni fi beeku hunda Rabbi irraa haa dabruuf. Ta inni fitti hin beekne illee Rabbi haa dhiisuufi. Akkasitti jannataan Rabbi haa badhaasu. Maasha Allah, gaan du'aa'uma eegasii na yaame jedhee dubbadhee, xaalibul ilmii keenya warra duniyaa akhira gammaduu isin haa godhu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Du'aa'ii kadhatamte hunda Rabbi nu haa qeebalu. Du'aa'ii kadhatamte hunda Rabbi nu haa qeebalu. Sheekh Abdallaa keenya faanii amma dhufaa gartee jiranii. Mee itti aansee sheeka keenya Sheekh Sharaf.